Eenyu? Baay'ee tarii akkam jirtu? Dhuftanii? Dhufeera. Beellama dabarsee laata? Hin dabarsine kottaa. Tole. Akkam jirtu? Nagaadha. Ayyuma kaa. Fayyuma. Nagaartuumi? Nagaadha. Hin fageessine suma ta'u. Tattabe ofi. Beellama waan hin dabarse siitani. Laakiin dabarsine. Yeroonumaan dhuftani. Yeroonumaan dhuftani. Bunanne. Bunanne sirrii danfisaa kaa. Ma omtuu rakkinni hin jiru. Liisa adabbu. Omtuu rakkinni hin jiru. Adabbu. Engeddabe akkuma isiin baateen be ati dhufte. Eenyuun? Haadha manaa keessee miti isiin amma asii kaate. Isin bira dhufteemu? Dhufteeti tokko naada'uu diddee tokkitti qofa naadeessee naadabaluu diddee jedhee galgalaa ganama na qoccolaa. Kottumee dubbii kana naa laali jettee na waamte. Immoo namni nu bira taa'a. Ana bira rakkinni hin jiru. Inni sanyiin isa haphiidha. Kan koommoo sanyiin akka mixii kan baay'atee jedhe inni nu wareegaan dhalatame. Anaan akkana jetti? Maarree. Anaa sanyii haphiitii inni wareegaan dhalate jetti? Ishiitu kana jedhee na hamata? Maarree. Baay'ee waan nama aarsu malee. Eenyu? Obboonni telefoonni sin barbaadaa bunis danfee jira dafaa kottaa jedhanii. Nan dhufa. Anaan akkas jettii miti? Afacha. Bilbilli na barbaada. Nan dhufa. Garamitti danfisu laata? Kana jedhu. Kinoo kan mula. Ilaala amala isaanii ilaala. Maal na wayyan jedhe malee. Amma keessumaa manatti gatanii bahuun sirriidha. Jaalluma jedhee beebee. Haras kaayee baay'ee. Beekaa. Meeqoo. Amachaa buna danfisaan jira. Taa'imee waa tokko natti beekiyye. Inni hoo. Maal? Maal naan Sayyuma. Kiyya dubbuma. Maal jette seete? Engedda akkuma ati baateen dhufe inni. Eenyuun? Abbaa manaa keetii miti kun. Isin biramu. Naafi akkuma ati baatee dhufe. Dhufee ani abbaan guddataa isiin naada'uu baattu kan biraa qaba'anii ilma uumeen alaa qaba'anii abbaan guddataa ilmoo isiin tokkittii duwwaa naadeessuse tokkittii qofa naadeessuse ani ilma maal fakkaatu an abbaan guddataa alaanan qaba'anii kanaafuyyuu isiin duruuyyuu sanyii kurupheeti tokko caala dahuun hin dandeessu naan jedhee miti. Ani abbaan guddataa sin hin jenne. Naan jedha. Masaawwan laalee. Eenyu jettanii maqaansa? An abbaan guddataa naan jedha qaba. Maalaan taa'are? Maal eeggattu reessinoo? Maalan hojjedha kaa taa'ee? Ani mana kiyyan qabbaneessa jedhetan malee deemee baay'inaan hin jettanii? Kana natti himtaniifi? Maalan eeggadha? Taa'ii jechuuf ani taa'ii jechuuf an dhufe. Malee deemi jechuuf. Maalan ta'a? Yee guddataa? Amma abba. Akkam jirta? Akkam jirta? Akkam jirta? Intala koo. Akkam jirta? Fayyaadha? Ammaan isin arginu. Mee taa'ii intala koo. Taa'ii mee. Afacha ammaan isinii waa. Ilmaa maali jettame? Mee kottuu taa'ii siin jedhee. Taa'ii mee. Mana barumsaatii dhufaan taa'ii. Gaariidha. Abbaa jettee. Yaa gowwaa si duubaani bowwaa jedhe mammaa kan ilaabeeyyu dhagama sana jirtan tokko yaadattu utuu asitti hin galiniin dura. Mana keenya isa durii moo? Na yaada. Bataskaana mana keessan garjallaa jiru beektaayi. Maqaasaa garuu hin beeku malee beeka. Beekta'ee yeroo sanaa nuti ilmoo hin qabnu waaqatu nu dhowwate. Gaaf tokko bataskaana sana dhungachuu yeroo dhaqnu kaartooniidhaan kuftee achi gimbii jalaa argannee fuunee guddifne malee mucaa keenyaa miti ishiinii.
jedhanii akki namatti hin dubbatin. Ani immoo abbaa keetiif haadha kee si qorachuurra hin jira ani abbaan kee. Tankoo haadhaaf abbaa kootiif abbaan beeku. Baay'ee ati saameessa jarri kaartuuniidha. Gibbii jalaa arganne jedhu ati haadha kootiif abbaa koo jettaa. Anaani? Anaani. Ammaa tokkos jedhee? Laachuu? Abbaanis moo? Innis. Kanaafuu calluma jedhi ati hin dubbatini. Anuu suutaa jedhee si qoradha. Calluma jedhi sila maal jetta hin dubbadhu hin jenne ati sila. Hin dubbadhu. Calluma. Amma abba. Dhuftee maal jette sila? Akkas jetti sanyiin isaa haphiidha. Sanyii kootitu Wareegaan dhalata. Guddataa! Guddataa! Haadhaa! Guddataa! Dhuftee akka guddata. Anta lagbaannaa dhuftee maa qarqara deemte? Maa fagoo deemtan jedhe malee mucaa bakkeedhaa qaba. Mana galakkisi naa bayi. Naaniin jettu ana sanyii kiyyatu sanyii kurupheedha. Kanaan na beektan mee kanuma natti. Kanuma duwwa natti waan birabbaa. ana siin jedhu. Ana sanyiin haphii kan wareegan dhalateetu ana. Ana kan sanyii kuruphee. Anatu wareegan dhalate. Sanyii kiyya silan beektan. Ilkaan kee kanatti keessatti yaaka. Maal jetti kottume? Maal taate? Maal taate? Waa taate mucaan. Maal jettaala? Maal jetti? Haadha koof abbaa koo miti kaartoonii keessaanii bataskaana jala gibbii jala si argatanii naqsi guddifatannaa jedhe. Oduu ijoollee kan wajjin haasa'uun kana. Rakkina guddaatu natti naman Daa'ima nuti daa'imaa kana hin amani naasin. Abachaa meesin. Eenyu takkana siin jedhe eenyurraa dhageessi. Namni guddaan eenyu? naman sobni nama guddaa. Toole haa ta'u namni guddaan eenyu? Maqaan Eenyu sitti mee? mee kanan gubadha jarana. Kun abbaa abbaatu natti mee. Dubbii daa'imaa dhaga'inaa isin. Hin sobdi. Isaan moo? Amma yeroo mana barumsaa dhagan isaan kaartoonii keessaa bataskaana jalaa si argatanii malesin haadha kee miti abbaa kee miti. Abduudhaan asitti dhufe bobuudhaan maal taate hin jedhi bira. Ani kanan jedhu inni bakkeedhaa mucaan qaba. Sila maallan jetta maqaasaa? Maalan beekamu. Si'uun barbaadu kanaaf si'uu barbaadee siiga namaaf galgala kan si gubu kanaaf iccitiidha qabadhu. Kunaan jettanii obsa dadhabee kana waxa lamaa jiru. Siin akkana jedhani. Anaan immoo ishiin sanyiisa haphiidhaa wareegan dhalatee siin jettee amma si hamattee baatee naan jedhani miti. Ani moo? Ati gootu dhaqi ila ulee ala jiru san ulee guddaa san naa fidi kokotteechee caccabsee nama sii gadi ari'a. Dabbi. Dhiisaa isin harkattan dibadaa. Dhiisaa. Harka kee balleessi. Baay'inaa. Maalin jedhe kuniin jedhe. Ilaabee dhufee tan isin araarsaanu